kam jirtu kabajamtoota hordoftoota doktara jaalala dhugaa nagaa fi fayyaan bakkuma jirtanitti isiniifaa ta'u isiniin jedha. Har'a kan laallu jaalalleen dhiiraa jaalallee ofii dubartiiti fi kenna akkam kennuu danda'aa guyyaa valantaayinii irratti? Guyyaa valantaayinii jaalallee keetiif maal kennaa, maal haa kennuufii jettee yaaddee beektaa yookaan ammoo maal kennaaf jettee of gaafatte yookaan wanni ati kennituu fi addaan sii ba'uu didee yookaan ammoo itti yaaddee keessa filachuu dadhabtaate filannoowwan baay'ee babbareedaa kan guyyaa valantaayinii jaalallee ofii dubartiitiif kennu qabadhee isinii fidee jira. Ammoo kennaa kana akka listiitiin isinii dhiyeessa. Hanga dhumaatti viidiyoo kan akka daawwattan kabajaan isin gaafadha. Maarree erga viidiyoo kan laaltaniin booda laayikii gochuun dagatina. Ammoo namoota chaanalii kanaaf haaraa wataatan sabiskiraayib godha. Osoo gara mata duree keenyatti hin seeniin dura ispoonsara keenya aadaa jaa'oo baay'ee galatoonfannaa. Namootaan yookaan ammoo jaalalleewwan valantaayin deeyii kabajuu jirtanii fi kennaawwan armaan gadii keessumattuu jaalalleen dhiiraa kennaa kanneen yoo kenne baay'ee jaalalleen ta'e ni gammaddi. Guyyaa valantaayinitti jaalala kee ibsachuu fi kennitee fi baay'ee irraa gammaddi. Kennaawwan kunniin